kana dhoowwaadha. Har'a ganama Waaqayyo si jalaa hin dhoowwaata jedhaa. Haleluuyaa. Galanni siif haa ta'u. Maqaan kee haa ulfaatu. Waan nu gargaarteef ulfaadhu maqaa Yesuusiin. Sagalee Waaqayyoo keessaa lafa tokkoon dubbisa. Sagalee sin kalee sadeen gadda beektanidha. Sagalee kanarra dhaabbadheeni ergaa Waaqayyoo fide isinitti haasa'a jechuudha. Wangeelaa Luuqaas boqonnaa 8 lakkoofsa 22 hanga 25 irra jiru dubbisa. Akkana jedha. Gaaf tokko Yesuus bartoota isaa wajjin bidiruu yaabbatee kottaa bishaan ciisaa kana gamatti ceenaa isaaniin jedhe. Achumaan bishaanicha irra bu'an. Utuma bidiruudhaan ce'aa jiranii Yesuus achuma keessa rafe. Qilleensi jabaan immoo gara bishaanichaatti gadi bubbisaa dhufe. Bidiruu isaaniitiinis bishaanitti guutuu jalqabnaan jireenya isaaniitiif sodaatan. Yommus bartoonni gara Yesuusitti dhiyaatanii dammaqsanii barsiisaa kan nuyi dhumuuf jenna. Achumaan dammaqee qilleensichaaf bishaanichaa isa hunkuramaa ture sana ifate. Qilleensichii fi bishaanichaa dhaabbannaan gabii guddaan isaa hin ta'e. Kana booddee inni bartoota isaatiin meerree amantiin keessan jedhe. Isaan garuu naasuudhaaf dinqisiifachuudhaan namni kun eenyuun qilleensi fi bishaan hin abboommama. Isaanis isaaf hin abboommamu waliin jedhan. Galanni Gooftaadhaaf haa ta'u. Egaa sagalee kanarra dhaabbadheen ergaa Waaqayyoo dubbatu isinitti haasa'uun barbaada jechuudha. Har'a ganama Waaqayyo sagalee guddaa tokko isiniif fide. Sagaleen dhufe kun immoo jireenya namoota otoo hin ijaarin otoo hin jirin otoo hin geeddarin hin adeemu. Lafa kanatti bartoonni Gooftaa wajjin manaa ba'anii qajeelaniitu galaana walakkaa galaanni isaa galaana guddaa galaana nama sodaachisu galaana baay'ee cimaa ta'e galaana baay'ee beekamaa akka addunyaa kanaatti ta'e keessa odoo imalaa jiranii raafamni guddaaf hunkuramni guddaan itti ka'e. Hunkuramni guddaan gaafatti ka'u malli dhibee waan godhan wallaalan sirriitti nu godhaa fuudha. Malli gaafa dhifu waan godhan gaafa wallaalan iyyata isaanii gara Waaqayyootti godhan. Galanni Waaqayyoo dhafu. Sagalee kana jedhu irratti tajaajila. Cimina raafamni hin jiksine jiraachuu Yesuus. Jarri kun raafamni yoo itti ka'eyyuu hunkuramni yoo itti ka'eyyuu garuu Gooftaa Yesuus sammukee kana keessa ta'aniitu wayyoodhaan akka bara kanaa qaroominni baay'een hin jiru. Wanti bishaan irratti nama to'atu jiru. Bishaan kun guddaadha ilaala bakka sana bu'aati. Raafama guddaatitti ka'e. Duubatti deemuudhaan walakkaa ga'anii daaktuun yoo bishaan muraasa seenanii muraanni yoo hafe daaktuun illee daaktee kan ceesiftu miti bishaan guddaa. Raafama guddaatitti ka'e. Kana keessatti garuu ajandaan isaanii iyyanni isaanii gara Gooftaa ta'e. Egaa isa kana yoo jedhe raafamni maaliif ta'a waan jettu dubbata. Raafamni maaliif ta'a? Deemsa nuti deemnutu deemsa galaana keessaati. Raafamni kan ta'uuf dhaggeeffata. Deemsa nuti deemnutu deemsa galaanaati. Biyya lafaa kana keessatti biyyi lafaa kun galaana. Galaana keessa waan baay'eetu jira. Kanaaf deemsi nuti deemnu deemsa galaanaa keessa waan ta'eef raafamni namatti ka'uunsaa dirqama jechuudha. Raafamni maaliif ka'a? Deemsa nuti deemnu deemsa galaanaati. Kana keessatti immoo raafamni jira. Waa tokko isinitti hima. Bara keenyas haa ta'u raafamni paastereettiin ka'uu miti hin ka'a. Raafamni raajittiin ka'uu miti hin ka'a. Raafamni faarfataattiin ka'uu miti hin ka'a. Amma yeroo tokko waan jedhamu abalu waan akkas godheef raafamni yookaan qorumsitti dhufee jedhe. Jarri kunoo maal godhan ree raafamni maaf itti ka'e? Maaf raafamni itti dhufe? Biyya lafaa kana keessatti raafamni jira. Hin jiru miti jira. Raafamni yoo jiraate iyyuu bidiruun nuti seenee nu fudhatee hin badu. Ni amiin jedha bukkisaati. Kanaaf deemsi nuti deemnu kuni deemsa galaana keessaati. Biyya lafaa irratti raafamuun maaliif natti dhufa jenna taanaan dogoggora. Maaliif biyyi lafaa kuni galaana keessaa kan nama nyaatu jira, kan
kan namaa ta'uu jira, kan namaa taanee jira. Kanaafiyyuu har'aa namoota baay'eetu raafamaa jiru. Maaliif raafama jettee gaaffii of hin gaafatin? Deemsi biyya lafaa akkasuma jechuudha. Galanni Waaqayyoo dhufa ta'u. Kanaafi ciminni raafamni hin jiksine maaliin inni shijettu isinitti himamu? Cimina raafamni hin jiksine maaliin? Qabadha. Cimina raafamni hin jiksine maaliin? Tokko imala Yesuus Kiristoos keessa jiru keessa imaluudha yookaan keessa deemuudha. Raafamni jiksuu hin dandeenye. Maalan jedhe? Imala eenyu keessa jiru? Maal jettan? Imala eenyu keessa jiru? Keessa imaluudha. Deemsa inni keessa jiru keessa gaafa deemnu jiguu hin danda'u jechuudha. Tajaajila jireenya kee keessatti Kiristoos keessa jiru nam dhufaa laatettee raafami. Nagada Kiristoos wajjin jalqabdee nan kasaraa itti raafami. Hojii kamaa ta'u Kiristoos wajjin jalqabdee nam dhufaa laatettee raafami. Cimina raafamni hin jiksine keessaa tokko imala Kiristoos keessa jiru wajjin imaluu. Keessa imaluudha jechuudha. Jarri kun Kiristoos too keessa jiruu baduu hin danda'an. Isaan wajjin jira waan ta'eef. Har'aan namoonni baay'een Kiristoos wajjin manaa baatee nan salphadhaa laata. Isa wajjin hojii jalqabdee nan kassaraa laata. Isa wajjin tajaajilatti baatee nan dhufaa laata. Isa wajjin hojii eegaltee nan kassaraa laata itti taanaan inni kun dogoggora jechuudha. Isa wajjin imaltee manaa baatee inni ajandaa harkaan fudhatu. Erga keessa ol fuudhaati isa wajjin otu. Har'aa kaasee deemsi keessa wajjin siifaa ta'uu. Imala inni keessa jiru wajjin imalu. Namni isa wajjin manaa ba'ee kasareen ba'e. Raafamnaa dhufu malee, bubbeenaa ta'u malee, lollaa jiraatu malee, chaalenjiinaa jiraatu malee. Yeroo tokko gooftaa wajjin manaa baane gaafa raafamni wayii qorumsi wayii nutti kaate ani erga beektetti dhufee naan taane erga akkas ta'e naan taane erga siisii hin taane akkam ta'uu barbaade? Maal ta'uu barbaade? Qabime nama si bukke maal ta'uu barbaade? Akkam na laala mucaan kun harkaan qabi maal ta'uu barbaade? Tokko amma akkas jedhu erga nasiraatii kaffaluu qabeen kasaree erga akkas ta'e maal ta'e maal ta'uu barbaade? Erga beektetti dhuftee miidhamte maal ta'uu qajeelte ammamu? Meenatti dhuguma erga waldaatti amantiitti cimeen akkana ta'e maal ta'uu feetere ammoo? Dhiistee galuudha. Innati qaniidhaan Yesuusin kufetu gaafa dhiistee galte immoo mataarra si dhaabate kufetu si jedha. Eessa dhaquu barbaadde? Namoota baay'eerraa mul'ata. Otoo nasiraatii kaffaluun akkana ta'e isa wajjin manaa ba'een kasare isa wajjin nagada jalqabeen kasare maal ta'uu qajeeltanii ammoo? Akkami maal furmaata maal barbaade? Dhiistee galuudha. Isgaaraa bira buudha. Dhaqxee saba gaafate kaffalattee waa ta'uudha. Maal qajeelte? Maal onaa qabitti naa himi? Maal qajeelteedhi? Wanti si hafe jira moo hidhin? Mee Kiristoos manaa wayya warri jettan? Isuma naa wayya saati warri jettan? Maqaa Yesuusin dhumni kee mana isaa xaafu. Gurbaamiin jedhi mana isaa xaafu jedhaa. Erga waldaa dhaqee naan taane maal qajeelte laa? Erga si hojiin kee birrii ol deemuu didi akkam ta'uu fedhe? Mee takka immoo dhiisi dhaqiiti immoo isa godhatan godhadhu kaasii ta'a. Nama baay'eerraa mul'ata dhuguma. Walumaa kana homaa deebii nabi. Mee dhaqee gaafafala kee dhaqee ayilaanditti gurradhu galimee waan moosii ta'uu laala. Galanni Waaqayyoo dhafa ta'u. Kanaaf cimina raafamni hin jiksine Kiristoos wajjini. Himala Yesuus Kiristoos keessa jiru keessa himaluudha. Isa wajjin deemta taanaan kasaaraan hin jiru. Suutuma sitti bagideen isa wajjin manaa baate taanaan salphinni jiru. Nan salphadhaa laata ittiin boo'in. Nan kasaraa laata ittiin boo'in. Deemsa kan si jalqabsiise abbaa keeti si biraan moo nafoomee jedha. Mee namni tokko akkasaa jedhu manaa na baasee na biraa na fuudhaame. Manaa na baasee na biraa na fuudha. Inni manaa si baasee tuni amanamaadha. Eenyu manaa baasee hambisee beeka. Isa wajjin deemsa jalqabdee. Isa wajjin daandee jalqabdee. Isa wajjin manaa baatee tokko lama ettee jalqabdee. Har'a karaan isi biraa nafu. Raafamnaa dhufu malee. Hunkuramnaa dhufu malee. Isa biraa si hambisuudhaaf.
bubbee sittaa ka'u malee safara mangaraa hollaadha. Kiristoos biraa si hambisuu hin danda'u. Isa wajjin kaateef isa wajjin manaa baate eenyu isa wajjin manaa ba'ee salphatee kan beeku. Mee isa erga isatti dhufeen salphate warrettan. Ergan isatti dhufeen kabajame warrettan immoo ana duukaa ana harka lama. Ergan isatti dhufee aduun naa ba'e ammayyuu inni si ba'e kun deebi'ee lixiin ajateera. Kanaaf isa wajjin itti malu. Gaafa qorumsitti ka'u jiraa min argamu. Gaafa bubbeen ka'u jiraa min argamu. Biyya lafaa kanarratti aftaamii ta'ii eessa ta'ii qorumsi jiruu miti jira. Bubbeen hin ka'u miti jira hin ka'a. Bareechee ka'a. Garuu maallaa wayyaa itti as waliqqistee achi waliqqistee torbee lama waldaa dhaqxee torbee lama immoo dhaqxee achi jetta taanaan seetanni kanarratti goolii sirratti gashalii gore. Bubbee yoo ka'eyyuu deemsa akkasii jalqabsiise beekuu qabda. Raafamni yoo ka'eyyuu Kiristoos na wajjin jira jechuu qabda. Waa tokko sinitti hima. Gaafaati birrii godhatte seetan inaaru. Gaafaati faarfatte sinaaru. Gaafaati nyaattee quuftee garaa guddifatte sinaaru. Seetanni kanaaru rakkina keessa teessee Yesuus na wajjin jirattee gaafa galateeffattu maraata. Har'aa kaasee galateeffannaan kee diinaa maraachuu ajajeera. Waan isaan beekummoo natti dhufaa jira. Yesuus gooftaadha. Cimina raafamni hin jigsine jechuun egaa Kiristoos wajjiniin deemsa inni keessa wajjin himaluudha. Isa wajjin himalta taanaan isa wajjin deemsa kee godhatta taanaan lallaba keessa wajjin godhatta faarfannaa keessa wajjin godhatta nagada keessa wajjin godhatta kadhata keessa wajjin godhatta taanaan salphina hin jiru. Inni lammaffaan cimina raafamni hin jigsine maali? Dubbii sagalee Waaqayyoo irratti kan ijaaramedha. Raafamni kan hin jigsine maalidha jedhe? Dubbii sagalee irratti Waaqayyoo irratti kan ijaaramedha. Luqaas 6:46 lachoo baasee na dubbisi. Luqaas 6:46 dubbii sagalee Waaqayyoo irratti kan ijaaramedha. Jireenyi kee dubbii sagalee Waaqayyoo irra jira taanaan wanti barbaade yoo dhufe otuma fanjiiluu dhodhee sitti bu'uu hin danda'u. Sii gala har'a waan sitti maa dhaggeeffadhu. Hin nagadda yoo ta'e nagada kee dubbii sagalee Waaqayyoo irra kaa'e. Hin baratta yoo ta'e barnoota kee dubbii sagalee Waaqayyoo irratti hundeeffadhu. Warri dubbii sagalee Waaqayyoo irratti hundaa'an yeroo kamiyyuu baduu hin danda'an. Naa dubbisi ka'itti. Yesuus itti dabalee Yesuus itti dabalee maaliif waan ani isinitti himu otoo hin godhin yaa gooftaa naan jettu. Gara koo kan dhufu dubbii koos kan dhaggeeffatu kan isa raawwatus waan inni fakkaatu isinittan mul'isa. Inni dhaggeeffattu eessa laala? Inni nama boolla gadi fageessee qotee. Hundee mana isaa dhagaa irra dhaabee. Ijaarrate fakkaata. Bishaan yoo guute. Manni isaa irra yoo dambali'e. Manichattis bu'e. Garuu inni socho'uu hin dandeenye. Hundeen isaa jabaatee ijaarameera. Namni dubbii koo dhaggeeffatee hin raawwanne garuu nama hundeen mana isaa dhagaa gadi fageessee otoo hin dhaabin biyyoo irratti ijaarrate fakkaata. Bishaan guutee yommuu itti bu'etti namichi tokkichumaan jiguun isaas baasaa ta'e jedhe. Yesuus bara baraan gooftaa. Namni dubbii koo ani dubbadhu dhaga'ee akka isaatti hin jiraanne manni isaa gubbaadha jechuudha. Ilaa jalatti dhaggeeffadha. Namni mana isaa dhagaa irratti ijaarrate manni isaa hin jigaa? An biyyoo irratti ijaarrame hoo? Hin jigaa. Kanaaf waan sitti maa dhaggeeffadhu. Cimina raafamni jigsina dubbii sagalee Waaqayyootiin kan ijaaramedhaan sinii jedhe. Isa kana jechuudhaaf jireenyi kee sagalee Waaqayyoodhaan lafa bu'uuramee ka'e taanaan hojii hojjettu sagalee Waaqayyootiin jalqabde taanaan deemsa deemtu isaan jalqabde taanaan mee waan sitti maa ol fuudhi mirga ol fuudhi. Baay'een keessan
waa bittanii nan kasara kana booda nan gurguraa jettan ol fuudhan dhaga'e omana muummatini baay'een keessan waa jalqabdanii kana booda nan baasu nan dhiisaa jettan sagalee waaqayyoo irratti bu'uurattee jalqabde taanaan har'a yoo kasaaraa fakkaate iyyuu boru heebba qabamii jedhama. Hin sodaatin hojii jalqabde isa hojii jalqabde taanaan sagalee isaa irratti namni dubbii waaqayyootiin ijaarrate yookaan jireenya isaa sagalee waaqayyoo irratti bu'uureffatee ka'e nagadurraa bareeda, daldalurraa bareeda, faarfaturraa bareeda, lallaburraa bareeda, sagalee waaqayyootiin qaba. Waaqni mana si baasee si dhiisaa barsiistu waaqni mana nama baasee nama gata akkami jiru tajaajiltoota dhaggeeffadha waaqni mana si baasee teejii si korsiisee si biraa fa'a maal jettee hin jiran akkanaa isa bira isa wajjin bu'uuramna Yesuus har'a waaqayyo namoota baay'ee jireenya isaanii seenaamii jedhanarra isa wajjin sagalee isaa irratti bu'uuramtee jalqabde taana waa sitti ma waldaan kiristaanaa sagalee waaqayyo irratti bu'uuramtee dhaabbattee mabinin taamir jiguu hin dandeessu tajaajilaan sagalee waaqayyo irratti bu'uuramee dibame baminin taamir kufuu hin danda'u naggaadeen sagalee waaqayyo irratti bu'uuramee jalqabe kasaruu hin danda'u hin danda'amoo danda'uta mee hin danda'u warretta inni si bukeerra bakkaatti ma mee hin danda'u warretta sagalee waaqayyo irratti bu'uuramee ani kasaru warrettan immoo fooniin hafuuratti hin kasaruanii kana booda sagalee isaa keessa jira inni immoo na keessa jira istool fuudh harka kee hammaa kaasee dubbiin asii dubbatamu kun mana keessaa wajjin sakana jigu wanti jedhamu jiru hollaadha hoduu yoo ta'e safaraa hoduu yoo ta'e sagalee waaqayyootiin manaa baate hin bu'uuramte taanaan wanti sirratti ta'u jiru sagalee waaqayyoo irratti ijaarramte taanaan baay'eedhuma ameesiin hin jechisiif ishee godhamu sagalee waaqayyoo irratti bu'uuramuudha inni guddaan waaqayyoo irratti komiin dhiyeessin tajaajiliin ani tajaajilaaru sagalee waaqayyootti bu'uurameera kaleessa hojjetaa mootummaati har'a keessaa baate hojiin jalqabuun koo sagalee waaqayyoo irratti bu'uurameera kaleessan tajaajilta har'a hin galte lallabni koo kaleessa sagalee waaqayyoo irratti bu'uurameera nama meeqamee amma sagalee waaqayyoo irratti bu'uuramee kan jiru namni mana isaa dhagaa irratti ijaarrate jiguu hin danda'u jedha inni biyyoo irratti ijaarrate garuu lolaan gaafa dhufe akka dhufeen iddoodhaa kaasa jiguun isaa immoo baddu baasaa ta'a galanni waaqayyoo dafa ta'u ila tokko akka muummattu maqaa Yesuus akkuma muummatte kana sagalee kana wani hadhoo jajeera sana kanaaf sagalee waaqayyoo irratti gaafa bu'uureffattu salphinni hin jiru qaaniin hin jiru mee nama si bukkee qabe sii galaa jiraani akkami sii dhufaa jiraani ija keessa laali sodaa ta'i laali ija keessa akkami sii dhufaa jiraani siif jedhaa jiraani hojii keedhaani sagalee waaqayyoo irrattidha bu'uureffadhu jedhaani asuma kaatee bu'uureffachuu barbaadda kanaan booda inni addaan fittini addaan hin fittinu ajaja figarka jechuun har'aa booda sagalee waaqayyoo irratti hin bu'uureffatta inni kaleessa wal gadhiisee walitti deebi'a jiguu hin danda'u hidaajoollee ka'umsi namaa sagalee waaqaatiin taana salphinni jiru miti jiramaa jiru salphinni jiramaa jiru jiru akkam jedhe jira waaqni jaamaa sagalee waaqayyootiin bu'uureffatee baana salphinni jiru mana keessa irratti ijaarrannaa salphinni jiru seeqan nama siiqiiseen beeku sinuma atamma halkan galgala isaatii lama yoo rafte ganama saatuma kudha lama baay'ee saatii lamaan saatiin guyyaa jettee fiigda irratti bakka sanatti inni garuu halkan guyyaa eessaanan lafaan dhaa eessaanan akkas godhaa eessaanan akkana ta'aa eessaanan maal godhaa jedhee mokkora sababiin inni si dadhabeef cimina kee miti sababiin inni si dadhabeef dandeettii kee miti sababiin inni si dadhabeef jireenya keetu sagalee waaqayyoo irratti bu'uurame yoo dhufee sitti bu'ee gaachanni wayii sirraa hin amiin godhi amma iddana kana dhaabbadhee gaafa gadi burraaqee tajaajilu amma
Yoosef qorumsa dhabee lola dhabee isinitti fakkaata. Guyyaadhaa guyyaatti waa'ee koo gachiisee siifis akkasuma. Rafee wayyuun beeku. Gaafa inni asiin lama godhee sadi dabalatee gaafa dhufu immoo leenci Yihuudaa immoo gaara ayyaana fidee mataa isaarra na'uuf. Ati soo dhumna kana fuudhii bayyaa jecheera. Gaafa dubbii sagalee Waaqayyoo irratti jireenya kee tajaajila kee barakee gaafa ijaarrattu abbaa shimbiruu sirratti laphee dhiiba miti situ irratti laphee dhiiba malee. Nama baay'ee boochisee maal godha beektu? Nama baay'ee asiin bocobocee asiin godhee booda maal godha? Inni abbaa shimbiruu maqaa saba Yesuus. Maqaan kun namni as keessaa hoo jiraatan nifa manaa godha malee haadha manaa abbaa manaa walitti fide ilaasii godheedha duubatti galu. Hin mul'atu dhufee haadha manaatiin akkamitti abbaa manaa kana siin jedhee ishii asii gaadatti galchee bobeessee sammuu godhe abbaa manaatiin immoo simoo ishii si bulchaa jedhaan dhufe. Dhugumayyuu mangaagaan jalli sana kaatee dhaqee asii maanda jaafuudhi achaa dhaqee abbaan shimbiruu as deebi'ee waaw. Sagalee Waaqayyoo irratti bu'uuramta taanaan diina keessa irratti kolfa miti situ irratti kolfa malee harka kee ol fuudhi har'aa kaasee diina kee irratti kolfuu jalqabda. Nan salphise jedhee sirratti hin kolfu Yaaqooba nan boochisee dheen kolfu tokko tuttuqee maal godhu ati amma falan qabduu malan qabduu kanaa manne dibbinoof godhi kiriiroof godhi ati kophaadhaa kanarraas deebisee maal godha gaa anu wamtuu jalan duune maamdootti galche hoggaa sana immoo as deebi'e itti jabaadhu kaa'e itti jabaadhu silaa namni sitti dubbatu hin jiru ati kophaa keetii ati sirma namnuu si beekaa iyya iddilii kee iyya carraa yaa abbaa shibbiru yaa carraa kanarra isa dargaggeessa ishii dargaggeetti haa ta'u nama na abbaa mana omtuurra qonne omtuun duune omtuun taan maaliif seetanni yeroodha yerootti sitti dawwalee si jeeqa beektaa jireenya keetu si dubbii Waaqayyoo irratti ni ijaarama. Warri jireenyi isaanii irratti jabaatee dhaabate gaafa achi dhufe inni kun nama kooti. Har'aa kaasee namni akkasirra lolu hin barbaadin inni sii lolu Waaqayyoo jedhaa jedhaa. Jedhama jiru Yesuus raafamni jira ammayyuu akkana jedha wangeela Yohaannis 16:33 biyya lafaarratti ani biyya lafaa mo'eera. Anatti qabamtanii jalqabni isaa akka nagaa argattaniif ani biyya lafaa mo'eera. Biyya lafaarratti rakkina qabdu garuu maal godha? Jabaadha. Maafan lolamaa maafan qoramaa jetta taanaan bakka ati dhatu sittanii qophaa'e. Iddirii isaaniitti asii bakka dhaqee sitti coola. Amiin jedhame. Raafamni jiru jira. Raafama keessa raafamnoo jiraate iyyuu bidiruun nuti seenne eenyudha inni? Mee Yesuus jedha. Bidiruun harka namaan tolfamte gaafa isheen caccabdu bidiruun aniifati seenne kun nu fudhatee galaanicha nu ce'amii jedhama. Si fudhatee badamoo si fudhatee deema. Mee bidirichi na fudhatee deema warratti. Karaatti nan dhiisu warri jettan. Isa wajjin nan jalqabe warri jettan. Kaleessa koona yaada dhaarre san nama na godhe warri jettan. Ammayyuu maqaa Yesuusiin salphinni mana keerra darbeera. Dubbii isaarratti gaafa ijaaramtu ergamaa namaaf seexanaan taatu ergamaa isa jabaa san taatu. Si gala raafamnaa ka'u bubbeenaa ka'u ekelee ka'u inni sunsunaa ka'u inni achiinaa ka'u akkam taataati immoo ayyaanatti gaafa ati indaaqoo lama bitattee sitti tokko ayii godhani daari. Indaaqoon kee dallaa namaa seenne dallaa koo seentee minaan koo caartee akkana taatee warqee koo balleessite si jedhuti. Waaqatti indaaqoo sii tuffate waan biraa gashuufi gibbi. Isaani jedhee gurguran jedhi. Gaafa ati gurgurte waan immoo biraa fiduudhaan isa akkas godhan. Laphee jiifadhu jedhee waaqni waan ajajaa'ilan. Indaaqoo birrii 200 gaafa shimbaddu. Ufan ajjeesa ufan fannisa ufan kalakaa maaloo ishiin faranjiidhaa dadadadin jedhi isaa faranjiin dhufa isa indaaqoo faranjiin akkam malaalaa mee harka kee ol godhi gurba wanti barana wanti xiqqoo mana keerraa ifateera aduuta hadiya manda jiraataadha Yesuus isa wajjin ameen isa irratti bu'uuramteen salphatutti seetaan nama gaafa dhufe ani seetana dhiyoo tolu fenni kan bil man goto mo toni seetana makai ko pa to sin jere ka sa sabade stir be walgo to
Ani se kana anjirenya ke kaba turiana anakasi goda turiana amma nanti dubbe do sinyere balode. Mal bol mita agalle fu te adaro uftamane litam. Woi, wotonar gemu. Arkani sinnisu, chininani sinnisu, ibichani sinnisu ne wanna godem be kawanne. Baiye ke sawani ne gode betu sin. Koto kol kan riba ka sa dufe. Hello, naguma fayuma kaime, saati me ka kaime ta. Yesus, tai ishi. Hamati balbali fitu chufa. Asolate obtunjiru, asino obtunjiru. Matu sibas meka iti to kecerra kasi boy me. Anarra kai to isu gadi kai lafata o kana chiwa irada. Ini suni mo kasa ilasi gode ka Yesus. Araka se ibida serata jajera. Iyo bicara dabde grupa. Iyo gabar warra kani diga chisif di setan. Iyo garuna dabde. Warra kani asi lokko fogote. Asi teru sangan wang kuno walla gode. Anakara manasa wallu gode merre. Iyo dufte kagonan amma yuwa lijere. Ba Yesus. Ijolen jimjena ijolen murirte illima ke tomma yuwa ni. Adu asukira tu birishanta no bade na kurti bugomana tifarat wagga ba Yesus. Yano noma atu matasa askesa gorsa kesa gora dare to sukira kura sukaro ibita chura gafa daga kisi kesa shantamni to salote batti gomana tifidine ma gomma sitifide wadi kuma shani mataba tamijan akatana na manairo to atamante arraga nama wa mate sirati tama binderbe warra kani diga chisi ijolle num na dumuri jimahin, wang ni pojil. Amma setan ni kama to koto kurfe nasi jara beta. Silaw mangkam dumal si waya isawan dumal kamu Yesus kong kabakai. Amma mo beramo fit silaw jingkam dumal si waya mali jirataka. Inni nama jirachi su Yesus kong jirata. Silaw mana garing kam dumal itigal taka. Mana bara-barani jara begara ibu tanggalata. Wajira kesa jirtu kana kesa yo siari amari jirataka wajira logi kamne tangalaka Yesus simbai yo kamanya ke kusidi senyu jirataka apa mana bara-bara narandu ne Yesus konta bata bodo sibe Yeram setan apa mana ke kusika ke amato sibase marsi wai apa mana sana man imne le cayudan kabaka tina bashi biro firaga shi doraba keraka kanu mana sabe tino masaga galapete tesi aramoto ko se jechi saboru san shantama 5 tan soddo mafa ati suma barake mulo to mate sodu itini ko to itini sirratti do me disi ko de se den cham sagale sarratti unte famte tatana hantiru fi aruf Nesti ekne wantiru fi aruf Hani bente fakar tunja adara kamekum nat wantiru fi aruf Iddogo tin kaum jattu Arkatal fudi shiwa sinjada Arkatal futa yata Haraka sayla hayyana unduma gararati simosi sirrat jajera Tamam fudar katola madabali Haraka sadina terata ando sultana siya jajera Hela gato rokadia Ruka Tumantaya Irratti la peribde Jesus Irratti cestiva aftere parabora dino kero Asirran kushu gentila kaida laki Fina tufisa indaru Akami yona Gopta Yesu Oljerbe Fidi bebe nunasa Bilbila ke basi Nage Wato ko siniti baraga Wandu gasa ni ba Kai da bado lachi Kai da ba Isa tu yaro darbe Bilbila ki ko yo jirangata Bilbila kana Achuma bilbila kana gati ambira bitanunye Laki bitanunye Ina garta kama wani wasi arkati ko dwele ndisi Guya wajino legal gala sayanu moto kana godu ishiti ko ram dangote kaike na screen ndo chiche te mulla ndwe na sobe on tur
chimne chichene bibi elaka yote wana tamma jetela wante wangi gaba shi kudani jadi baso sakuma kudani fiduda erke tolfuni wasinje dani haraka se wanti tikko holara manakirada jennak amma moma adimo bilbila la mamba de achumani silasa to ko pamya kana kesa sini ko damina kinye inkenu de amma tikko sitte de impi jennak o kaso madake kuma kudala mambita de ega bilbila sasa ni timu barbadi ni tuga sini ba ufani gaga burjo ko shimbara saba ticam du najam sinjadi ishi jala wa abdu safi de gal sura afia wa nama sababa ume khotir ma choni baraba ye o tuma walda kana sem tu kene sirati gola natar sasi kanjeri lizeri wa ibiruda bilbi wa wajira keser tu shikuma shanya tu kesa gama sirati khani sere ni nari hirmi wa ka kuma kude shani mataba ta sirata akajol punya rawada ya kota ratia mando haraka se inni wa ni jere sirati faya puri dabali akajol puri haraka se sati jette miti se jere sia gajera akaman torashia manda kulluko situ te sorrajna kulluko situ te sorrajna iratikala kuma hinga bisa wakati welcome na cuma belaka sama dia atau atau kita lalu nafas tu tu dia tu dia dulu mandang gote bahasa dua apa wala itu pada namanya jadi udah wajah sini wajah pun ada mana orang tu wajah kan pesan macam mukalu pada kalau kan pesan nak aplikasi lalu kan kau nak kita malam panjang sofa tu kita waktu itu ilmu ko sampai bu gabi ditani tijol lekol isi kuner ke paderannya sagalina irgani kami keseri kulluko itu tesor rajina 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 amma tongkai dan kok bisa diroce dosa gue udah dari motong kai awak sama karena boda wasit itu raju amat isirat itu bodoh nitan nanti war tan suatu mau baca war mau tan mau matai itu wasit itu raju me anak arah putih kalau war itu berapa imbartat arah mau tahu ini mata imbarbaja harta kasih di negara tahu makanya Hela haraka se nemeni ke sadarka ke dabalera sidarka ke chiya ya kana usia haraka se matadina ke mila jalagal shaya baru mana samenti chemistry si oje chisa rega si oje chisa biology si oje chisa di sammun sinume yo chiftu sasana kaman goda akamna wai akana di tawa kape amen miti sanjira ada malin anjir akat kanjira doa katu baik garu jirenya ke sagale wa kayo ragon amen sagale wa wangi raji situ du pote wa si kenne situ du pote kongo lada si kenne situ du pote mana si kenne nanti ga nangurguran jadin mali jannat afawa katiba ini mo irawat amin erga ke bisi gora tu si yusi gale bisi gora dar make anu make akaman goda jadi
sagalee waaqayyoo irratti handhuurra miti bu'uureffame. Raafamnaa dhufu. Akkanani seexanni maal barbaada beektu? Akkanani edaatis na dhiiftee edaatis na gattee akkanani gungumee wangeela kana walitti cufee galuun barbaada. Maala walitti cufee galee tuunatti caalaa deema sitti faacaaluu ajajaa. Kana booda hinaan jedhe raajinas baasee erga sirra kaa'ee lallabaa wangeelaawwan erga sirra kaa'ee sitti bu'u hinaan jedhe har'a ibiddi wayiis achumatti sitti dhufee humnaan si guuta. Kanaan booda miilli kee ibiddaatti tuqamee hin deema. Eenyu kana kan barbaadu? Har'a kana duna godhaan waan isaan beekuna waan itti fidaa'eera. Dhiiga Yesuusiin ibiddi si fudhate kun si fudhatee haadha. Akkasii jedhu dhaggeeffadhu. Humni si keessaa kun dirreedhaa si baasu dirreetti si baasa malee. Akkanatti illee na na'uun dhufu mana. Beektu miti qofa gisee namni otoo fiiguu harka lamaan oolofte akkamitti kufu? Luka lamaan erga takka jala. Gaafa inni akkasitti na dha'uu dhufee irra na'u. Har'aa kaasee si fiigseera. Qulqulluuko situ teessoorra jira. Qulqulluuko situ teessoorra jira. Qulqulluuko situ teessoorra jira. Qulqulluuko situ teessoorra jira. Badda seete malee baddu. Gurba nan kufa seete malee guftoon ergaa seete. Abjuun atargite sun waan hin taane nan bada seete malee badduun jedhaa. Waaqayyo kannaan jedhe namoota 15 har'a nama abdii seedhaa jedhaa. Nama 15 darba fuudha dhaga seene. Namoota 15 yaa kootarraa baala yoo seete nama namooti mana baatee sirbattu si jedhaa. Namoota 15 argaaya. Ana wajjin mana baate, ana wajjin deemsa jalqabde, ana wajjin daandii jalqabde. Ani karaatti sinniiswe, ani sinniiswe. Kutarra dalagooma, rekkete rebeera monda. Jiraataadha Yesuus. Meetiyyoo jiraataadha Yesuus jedha. Haleluuyaa. Waanumni kusitti galu ajajeera. Hibbatu gurba. Inni daa'imummaatti si waame sinniisu hibbatu gurba. Inni kaleessa moofaa rakkinaa sirraa buusa sinniisu jedha. Meerti nafu si wajjin manaa baheen sarbadhu jettu maalo. Abbaan koofii jedhaani. Akka toona qabeedhaani. Abraham boona diina kee deebisee na itti boota jee. Alamma bikeessa jirtu yoo jireenya kee waan balleessu fakkaata. Kaleessa riqicha dindilaan qabne iyyuu qabeessa fidee asitti finniisu nan beeka. Bakka abbaatti qabeessi gorsee. Wayyoo. Waaqa jechi harkaan dhumneetu si waamee jedhaa. Kaleessa iyyuu si fidee miiricha. Isa lafa godaa yaada dhume. Kaleessa iyyuu baricha si fidee. Gaafa naman taatu edee hunduu sitti mammaake meettota. Qoy. Gaafa hunduu kuni kanaan boodaa si gee. Habbaa faatiyyuu muufii jedhee siniisa sanayyuu dhala koo jedhee ofitti si qabee har'aa si gee sinniisu si danda'a. Qulqulluuko situ teessoorra jira. Qulqulluuko situ teessoorra jira. Qulqulluuko situ teessoorra jira. Mee warri yaadatan karaa isa wajjin dhuftan ol fuudhan na yaadadha. Inni irraanfadhu ani galfata nyaadhu. Nama waa dagatu miti. Akkatan dhufee akkatan
kan deeme ani isa wajjinatu beeka namni beeku goota nyaana irra arge isa wajjin seenaan qaba warri jettu harkatee fuudhe waaqayyo akkasii jala dhaggeeffatu asiin si ga'ee si biraan deebi'u ani si danda'a akkaarraa gooba nan beeka gaara rakkinaa muki qabataan jirre keessa gaafa na fidu afakkaatu arraaf kanaaf sinni sulee qiyyuudha dubbii isaa irratti gaafa bu'uureffamtu lolli sittoo ka'ee waan nyaattu wadhabdeeyyuu dukkana yoo sitti fakkaateeyyuu nama kaleessaa argaadhaaf namni sirraa goru odoo carraa beekumsa barnootaan namni nama waamu ta'e ulaagaa karaa namaa karaa qabuun buunnu nuti garuu inni qulqulluun inni wallaalaa jaalatu inni akka namaa bifa namatti hin geeddaran wayyo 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 arrayyuu siriisee sibiraan darbu jedha kan saata baga kan saata hin badu beenyaan kee harkasa kana duna godha waan isaan beeku ergaan dhaga'aadha waaqayyo akkas naan jedhaadha namoota nani lafaa kaasee abbaa faana ta'ee fitas keessayidha namoota nani riyaa ta'ee fitas keessayidha har'a sanii yaadasii qaba mala fuudhi ergaa kanan dhaga'ani yaa korraa baabaa ilaa dhaggeeffadhu sittanima namoota nani obboleessaan gafaa ta'ee fitu jira namoota nani haadha faadhaa ta'ee fitu jira namoota nani abbaa faadhaa ta'ee fitu jira asiin si ga'ee si biraan galu jira wayyo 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 amala kee nan danda'a namoota sagalin dhaga'aa jira ani amala kee nan danda'a ani nabuu sen jedhiin ani sirniisu ammayyuu harka koo keessa jirta aiso bitaan kee dukkana fakkaatuyyuu mirgi kee dukkana fakkaatuyyuu duumni kee dukkana fakkaatuyyuu har'aa kaasee lafti bari'eera maanni namoota sagalicha gurra korra guddisee wanna ga'e akka obboleessaan gafaatti gorsee akka haadhaatti baadhee akka abbaatti gargaaree harka qabee namoota fidee namatti makee as keessaan qabanaan jedhama ani beeku baroota darbanne yaadachiise barichaa namitti kan si baate ani akka namaa yooma sitti ta'ee ammayyuu harka koorra jirta dukkanni kee hin bari'a ani afiisi ga'ee simmiisudha waaqayyo wayyo adoko Yesusi nana katiyana artisi namoota wayni abba ila arkitaanaan jedha jagobane namoota kana kan ila amma na agarsiisa la xiyyaan deedhee na agarsiisa la namoota kana ammayyuu barruu korra jiru waaqayyola ila isaan kanaanatu gargaaraa ilaala duuba kee olaantiyaana malee eenyu jirare Yesuus namoota akkas jedhantu jiranaan jedhe waaqayyo otoo nama waammadhu naan jedhani eenyu waammadhaan ani abbaan keessin danda'a jedha waaqayyo namoota sagal tabee gulluuko situ gulluuko tuteessoodha gulluuko situ teessoodha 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 gulluuko situ
putee soorrati qulqulluu wayyoo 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 eenyu barka keetti bade eenyu barka keetti bade eenyu barka keetti bade haadhe eenyu barka keetti bade abbaabba eenyu barka keetti bade beeka abbaa si malee maalan beeka haadha si malee maalan beeka lambii si malee maalan beeka ameen Sanda Mira compañere Waaqayyo jedhame jedhame dubbii sagalee waaqayyo irratti kan ijaaramedha inni sadaffaa fi inni dhuma argamu waaqayyo keessa jiraachuudha kan raafamni jisse waan baroota darbe wayii gara koo fide beekta uffannee dhiqannee irra gaafa deemnu taraa karaarraa dhufe fakkaachuu danda'a gaara isa wajjin baanee naaf isa beeka hin beektamoo hin beektooti mee nan beeka warratti harka kee ol fuudhi nan beeka warratti maal harka hoo qaban ol fuudhara warra akkootti fayyaama godhatanii otoo homtuu sitti madinas keessa rakkoon warra isa wajjin nan dhufe olma dheeressi duluufadhu fuudhime harka kee abbaa koo ilaa harka wayii dhufee harka namoota baay'ee qabuun arga ol fuudhi harka namoota baay'ee qabee hin sodaatin ani gara keetti jedhu nagaamii jedha galanni gooftaa dhafa ta'u hin sodaatin galgalli kee hin baduudha waaqayyo maa'inni namoota galgala isaanii bo'an nama 8 arga hin sodaatin galgalli kee harka kootti hin baduudha waaqayyo ol fuudhi maaloo sibbani hin sodaatin galgalli kee mana kootti jedha waaqayyo galanni siifa ta'u argamu waaqayyoo keessa jiraachuudha cimina raafamni keessa argamu waaqayyoo keessa jiraachuudha macaafa faarsaa daawit 48 tokko raajii daani'el dhaqnee gaafa ilaallu argamu waaqayyoo keessa yeroo baay'ee ofirratti waan argamu waaqayyoo raafamni guddaan isaa otti dhufeeyyuu kufuu hin dandeenye raafamni otti ka'eeyyuu jiguu hin dandeenye bubbee bubbiseeyyuu baduu hin dandeenye qilleensi alaa keessaa yoo ka'eeyyuu kufuu hin dandeenye karaa waaqa isaatti dhufanii balleessuudhaaf kuffisuudhaaf yaalii godhan dhiiftamoonni dhiiftonnaan hin dhiisuu hedhe citeen itti dhufe lafa na kaasee hin beeka raafama dhufe argamu waaqayyoo keessa waan jiru baduu hin dandeenye lakkii hedhe hin dhiisuun har'a nu taallonuu gooftarraa nu dachaastee diiqata nyaadha innee bobaa jalaa morma jalaa waa baay'ee qabna beektuu waldaa keessa teenye raafamni hiyyummaan gaafa namatti dhufte nan sooro maalaa ta'edhee nama baay'ee mana xonqolaarra walii gadi baajja jabeetta argamu waaqayyoo keessa gaafa jiraattu garuu jireenyi kee fuulii ta'a guutuu ta'a galanni waaqayyoo dhafa ta'u kanaaf uffa ishee baatu ameen daani'el karaa waaqa isaa harganna jedhanii jilbeeffadhu jedha waaqa tolfamaa hin beeko hin jilbeeffadhu karaa warra bulshaniitti dhufe karaa warra wajjin oolaniitti dhufe karaa warra wajjin nyaataniitti dhufe hin barbaadu hin kennu arga'e argamu waaqayyoo keessa gaafa jiraattu wanta barbaadee gadhalata malee raafama malee jiguu hin dandeessu kana ta'uudhaaf immoo sagalee waaqayyoo gaafa nyaattu salphinni jiru amiin jedhaaka bara kana dhaloonni baay'een raafama keessa jira biyyi raafamarra jira akkamitti yoo jettan akka biyyaatti akka aadaatti akka mana amantaatti akka amantaatti akka afaaniitti
biyyi raafama guddaa keessa jiru. Raafama kana keessatti argamu Waaqayyoo yoo hin barbaaddanna ta'e raafama malee anaaf si fudhatee baduu hin danda'u. Eenyu kan na dhagaye? Anaaf si fudhatee baduu hin danda'u. Galanni Waaqayyoo lafa ta'uu hin jiru. Waaqni dhimma kee hojjeta. Kanaaf akka biyyaatti, akka aadaatti, akka mana amantaatti, akka amantaatti, akka afaaniitti, akka walitti dhufeenyaatti, akka maaliitti biyyi kun raafama ramadamuu keessa jira. Garuu warra argama Waaqayyoo keessa jiran bubbeen bubbisu isaan fudhatee deemuu hin danda'u. Si sochoosa malee Yesuus. Si sochoosa malee baduu hin dandeessu. Maali jennaan? Makirooskooppii wayii daaraa asirratti hojjetameera. Akka ati hin banne kan si to'atu waaqarraa kan dhufe wayii jira. Galanni Gooftaa dhafa ta'u. Waaqarraa kaasee jireenya kee hin hojjeta. Amiin jettaa? Baay'een deemu kanarra. Cimina raafamni jiksina jiraachuun jedhee raafamni maaliin jedhee maaliif ka'an jedhee deemsa nuti deemnutu deemsa galaana keessaatiin jedhee inni tokko raafamni ciminni raafamni hin jiksine maali jedhee tokko jennaan imala Yesuus Kiristoos keessa jiru keessa imaluu yookaan deemuudhaan jedhee inni lammaffaan dubbii sagalee Waaqayyoo irratti kan ijaarameedhaan jedhee inni sadaffaan argamuu Waaqayyoo keessa jiraachuudhaan jedhee kanaaf asuma irratti nu ga'a jechuudha. Baay'een deemu kanarra mee namoonni hundumtuu ol jennee miila keenya dhaabannee Gooftaa kadhan. Ol jennee dhaabannee Gooftaa kadhan. Miila keenya dhaabannee Gooftaa kadhan.